Hayyana kan jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota eebbisaa teek kun eebbisaa teek waa'ee teekinooloojii haakingii isin biraan ga'uudha. Har'a soona addaa ta'e qabannee dhiyaannee jirra. Innis loogoo yookiin intro yookiin thumbnails ta'uu danda'a. Wantoota adda addaa weebsaayitii ajaa'ibaa irratti hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisa. Weebsaayitiin kunis Canva jedhama. Appilikeeshiniidhaanis jira. Weebsaayitii ajaa'ibaati. Canva search goone ilaalame. Canva kanarratti wantoota baay'ee hojjechuu dandeessu yoo barbaadan loogoo yoo barbaadan baanarii yookiin thumbnail wantoota adda addaa bifa salphaa ta'een dizaayiniis gochuu dandeessu templateii fayyadamtaniis wantoota adda addaa irratti hojjechuu dandeessu jechuudha. Websaayitii kanarratti wantoota gosa barbaadan social media fis ta'uu danda'a wantoota adda addaa baanarii hojjechuudhaaf mana maxxansaatiif baay'ee fayyadudha. Fakkeenyaaf har'a thumbnailii hojjenna. Thumbnailii gosa barbaadan educationii ta'uu danda'a business irratti. Thumbnailii kan YouTube sababa barbaannuu fi template gosa baay'ee qaba. Search bakka jedhu kanarratti maal akka barbaadan irratti ni barreessitu jechuudha. Fakkeenyaaf thumbnailii sababa barbaaduuf thumbnailii jedheen search godha. Sign up akka gootaniifis isin gaafata yoo barbaadan sign up gochuu dandeessu. Lakkoofsa hin qabu asirratti template jechuudha. Asuma irratti edit gootanii akka barbaadanitti hojjechuu dandeessu jechuudha. Gosa barbaadan irratti thumbnailiin jiraadha. Dizaayinii mataa keessanis hojjechuu dandeessu. Create design bakka jedhu tuqaastanii jechuudha. Yoo dizaayinii hojjechuun barbaadnetti immoo kan templateii fayyadamtanii edit gootanii akka kan mataa keessanitti fayyadamuu dandeessu. Kan baay'ee nama ajaa'ibsiisuu fi nama baay'ee hawwatudha. Canva websaayitiin kun appilikeeshiniin isaas jira. Play Store irraa argachuu dandeessu bifa salphaa ta'een jechuudha. Template gosa baay'ee ofirraa qaba. Lakkoofsaan hammana jennee kan kaa'uu dandeenya jechuudha. Yoo xiqqaatee 500 waan akkasii. Inni kan Pro kaffaltiidhaan kan hojjetudha. Fakkeenyaaf akkuma asirratti argaa jirtan template kan thumbnail YouTube'dhaaf ta'u asirratti argeen jira. Haala barbaadeen isarratti cuqaasee edit godhee kan mataa kiyyaatti jijjiiruu danda'a jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan templatein kun barreeffamoota asirra jiran qofa photos irra jiran balleessuu dandeessu. Backgroundii qofa fayyadamuu yoo barbaadan backgroundii qofa irraa fudhachuus ni dandeessu. Websaayitii baay'ee ajaa'ibaati. Yeroo baay'ee namoota thumbnailii hojjechuuf baay'ee rakkana baay'een keenya Pro kan ofirraa qabu immoo kaffaltii gaafata. Inni kan free Pro kan ofirraa hin qabne immoo freedha jechuudha. Yeroo Pro ofirraa hin qabne kana fayyadamuu dandeessu jechuudha. Akkuma argaa jirtan ofirraa kan hin qabnes baay'eetu jira. Template fayyadamuu yoo barbaanne immoo ofii keessanis design gochuu ni dandeessu. YouTube'dhaafis ta'ee Facebook yookiin wantoota adda addaa irrattis hojjechuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf thumbnail kana edit gochuu barbaade yookiin background jijjiiruu barbaade bifa barbaadeen asirratti colorii filadhee edit gochuu ni danda'a jechuudha. Websaayitii gabaabumatti websaayitii ajaa'ibaati. Intro yoo barbaadanis intro ajaa'ibaas asirraa template baay'ee argachuu dandeessu. Gara homiitti deebinee intro search yoo goone wantoota barbaadan hundumaa asirratti search yoo gootan haala salphaatiin intro template jedhee haala salphaatiin argachuu dandeessu jechuudha. Kan
free ta'ee kan kaffaltii hin qabaanne fayyadamtanii editii godhachuu ni dandeessu. Viidiyoon kun isin fayyadeera taanaan subscribe like gochuudhaan nu jajjabeessaa. Gaaffii fi yaada yoo qabaattan koomentii irratti nuuf barreessaa jecha. Eebbisaa Teek feesbuukii fi teelegiraamiidhaanis jira. Subscribe like gochuudhaan haamilee nuuf ta'aa. Galatooma.